Feetu soba. Feetu gabroomi, feetu bilisoomi, gammachuu qofan dhabin yeroo hundumaa gammachuu uumamaa. Shamarran Oromoo akka abbata Saudaati du'a qofarraa sin fayyifne malee waan hundaaf qoricha. Dhiigni Oromootis akka nacci shunkurtii qullubbiiti dhukkuba 77 dawa. Laali dibadoriyaa laali laali. Ani dubran dhiisu dubri nan dhiisu ani dubran dhiisu dubri nan dhiisu morma hiriyaa morma irra ciisu. Gaafa sanuu qarooma. Irra bullaa gaa nu jalan bultu. Jala haa bulluu dhiiroo nu gubbaa haa bultu. Dubbiin haa bultu jetti Oromoon. Ajabaa bara. Wanti akka ilma namaa addunyaa kanarraa namatti toluu fi bareedu hin jiru. Ilmi namaa gammachuu jireenya keetii waan ta'eef ilma namaa jabeeffadhu, nama hojii jiraachuu beeki. Itti naqi, irraa naqi, irraa naqi, itti naqi. Naqanii irraa naquun aannan dirotti naqanii haf haf godhanii raasanii dhadhaarraa gad naquudha. Please Dalmar. Itti fixi, irraa fixi, irraa fixi, itti fixi. Too much wal qixa. Kunoo balaa qalaa nu qara'uu dhiisanii yoo nu sirban gosa kanatti akka addunyaa kanatti seeraa fi heera muuziqaatiin kaayuudha. Bilaash nutti iyyaa ooluunis bilaash nama godhu. Furdaa fi qal'aanis, gabaabaa fi dheeraanis waluma qixa. Wanni isaan wal qixxeessu hujii sirritti hojjechuudha. Kun afaan Oromooti. Wow! Hedduu namatti tola haasawni kee, hedduu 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 galatoomii, hedduu galatoomii, abbaa isaa, hedduu galatoomii. Haasawni kee hedduu mimmi'aawaa, wallahi waan gaarii dubbattee hin jaa. Akkanaa dubartii hojjetee jirta, waan gaarii dubbattee bakka akka ajaa'iba nu jedhanii waan das nama jiru dubbattee, waan saba keenyaafillee bu'aa qabaatii barumsa waa hundaa'u haa ta'u, baay'ee namatti tola. Wallahi galatoomii, galanni kee hin badinii, baay'ee namatti tola, galatoomii nyaa bakka akkana itti fufuudhaan inshaallah Oromiyaanis teenyuma taate malee bakka nana beekadhu walaba ni baafnan sin jee, Itoophiyaa walaba adawwi beeksisu walumaan baafnan sin jee. Allaan ta bakka Itoophiyaan keessa jirtuu kana keessa hin jiru. Hedduu fagoodha. Bakkiin an jiru tun anaaf ta'a. Baay'ee galatame, baay'ee galatame, itti fufiinsi hin jira. Qabsoon Oromoodha. Tireena karaa deemu beekadhu. Tireena karaa deemu namni yoo gizee koree irraa bu'aa miti. Tireenni qattiituma deema beekadhu. Qabsoon Oromoodha akkasii ittuma fufiinsi hin jiru. Takka yaadan inshaallah toltuma akkanan sin jalaa itti deddeebiin itti fufiinsi hin jira, qabsoon itti fufaa. Nagana dabalataa irra geessee itti fufi, akka ajaa'ibaatti qabsoon akka ajaa'iba galma nageessaan sin jira akkanatti walitti dhufte. Maammaduu akkana yaadisuma qofaan argee ni yaadda, likkii yaadda likkitti. Kanaaf isin jee ni guutamti. Waan yaadin ni guutamti, sirraa haala kabbaluu guutamti, ajaa'iba guutamti isin jaa itti fufi, itti fufi. Baay'ee ulfaadhu, galatoome, galatoomi. Na ibsuu keetiif saba keenyaaf illee barumsa taatee.